Marco, fune kabajamtoota fi dhaggeeffattoota teenna waa'ee bohaartii bashannanaa irra kennitiin jirra. Qoosa miidiyaa niitoorkii sagalee gammachuu irraa akkasiin qopheesse sagaleedhaan dabalee oduu duriitiin isin dhiyeesse. Ana Qaasim Irbooti sabiskiraayib gochuudhaan yuutuubii kiyya na jajjabeessaa isiniin jedha yaada irratti kenna. Waa hunda nuun afaana ta'atiin na jajjabeessa. Mukni illee baala qaba, isin malee maalan qaba isiniin jechaa gara oduu duriititti dabarra. Oduu duriitiin dhalatu nama jedhamu dhaladhu jedheenii haadhaan haati hin dhalatiniin jetteen. Maaf hin dhalachuu na dhoggitaa jedhee haadha gaafatee jennaa yookiin harmee isaa waa mana qulqulleeffachuu jira hin dhalatinii jetteen. Dhalatos callisee obsaan eeggate ammas irra deebee dhalata hogguu gaafatu hin dhalatinii nyaata abbeetii qopheessaa jetteen. Ammas dabareedhaan eeggatee irra deebee gaafate dhaladhuu jennaan abbeetii nyaata fidaa hin dhalatinii jetteen. Harmeen isaa dhaladhuu ayyaanuun fidaafii jedheenii gaafate dhaladhuu yookiin gattartu gattarii jetteenii deebii haati laatteef. Dhalato battaluma sanittiin dhalatee nyaata fuudhee abbaaf geesse. Abbaan bira dhaqee harmeen too yookiin ayyoon too akki jette nyaata aanan dunuunfadhee ilmee dunuunfadhu dhugii jetteen jedhee itti hime abbaa ofiitti. Nyaata dunuunfadhee godhe dunuunfadhu nyaadhu jette ayyoon jedheen. Nyaata abbaa fi haati ergite qorii keessaa nyaatee marqicha bobbaa yookiin sagaraa namaa ittiin guutuudhaan aanan haati ergite fincaan ofiitti fincaa'uudhaan guutuudhaan abbaan bira ogguu dhaqee fincaan kana haadhaatu akkana jedheenii sobeetiin abbaa obaaseen. Abbaan du'ee jennaan miila isaa yookiin gudeeda isaa muruudhaan gara manaatti gale. Yeroon sun yeroo qabbanaatii dhalatoo jetteen. Haati dhalatoo quraan naa fidii jetteen jennaan quraan gudeelcha tokko sii fiduu jedheenii haadhaan gaafate. Eeyyan naa fidii dhalatoo kiyyaa jetteen. Fuudhee itti geesseetiin gudeelcha kanatti harkisan. Irraachi siiqee haadha biraa deemeetiin yoo akka haadha gudeelcha mukaa fidee itti harkise seetii dhalato miila abbaa du'ee kana irraa mureetiin ibidda dabaale. Kanaan haati irraa achi siiqeetiin xayyattii xayyattii jaartii luka jaarsaatiin qayyattii jedheen. Xayyattii xayyattii jaartiin luka jaarsaatiin qayyattii jedheen dhalatu. Dhalatu manaa qabaa, dhalatu manaa qabaa jetteenaati. Warra ooydaan beeytanii miree warra ooydattiin garbuu yookiin midhaan garaagaraatu haa ta'u ayyidatu achitti itti dhufe. Maal jettii dhalatoo haatee maal jettii jennaan waraanni bitaa mirgaan isin marsee baqadhaa jettii waraanni bitaa mirgaan isin marsee baqadhaa jettii jedheen. Akkasitti ummanni waan haati jettuun dhageenye waan dhalatoo jecha inni jijjiiratti mee kana dhagaaniitiin baqatani. Dhalatoon ammas deemee ijoolleetti dhufe ijoollee tikseetti dhufeetiin osoo wajjin taphatan boolla qotanii fi nus boolla tana irra teenna jedhanii osuma taphatan boolla isaa yookiin boolloo qotanii fi teessaanii hin qonne kalloo irra dhanii akka inni arginettiin wogguu irra taa'u dhalatoo boollattiin kute. Ijoolleen bira deemanii haati dhalatoo jettee yaamti. Dhalatoo achi osoo hawwatu jeedalloon hogguu itti dhufte. Hangana itti dhufteetiin jennaan boollaa na baasii waan barbaadde hundaasiif ta'a jedheen. Boollaa baafteetiin nyaachuudhaaf hogguu isin itti qophoofte dhalatoo akkana jedheen. Adda na nyaatini maatii kee wajjin na nyaatta maatii kee hundaa fidadhu kottuun jedheen. Hogguusiin maatii fidattee dhuftu jeedalloon dhalatoo muka koree mukicha gubbaa ta'a.
dhalatoo muka qoree taa'u kanaa moora keessa dhagaa keessa kaa'ee ho'isee muka gubbaatiin qabateetiin eeggatiin ture. Yeedaloon maatii ofii qabattee hogguu dhuftu maatii isii kana dhalatoo tokko tokkoodhaan fixuu karoorfate. Dhalatoo afaan banee harka kiyyarraa muree sii darbaa jechuudhaan jalqabe. Afaan buuse. Dabaree dabareedhaan yeedaloota hundaa fixee takka hafte. Takka haftee jennaan sun itti beekattee dhalatoo itti beekattee waan ta'uu dhabee mukicha irraa olee bule. Jalaan deemnee siinis yeedaloonis achumatti needde. Haluu ba'uudhaaf haluu maatii isa ishee jalaa fixe haluu itti ba'uudhaaf dhalatoon achitti wardiyaa taatee eegaatiin turte. Namtichi tokkoon fardaan gulufaa dhufee dhalatu wagguu namticha argeetti lallabee yeedaluma tana jalaa na booji'ii waan ati barbaadde qonnas taana waan fedhees hin dalagaa siif hojjadhaa jedheen. Namtichi yeedaloo jalaa booji'eetiin fuudhee galeeniin wajjin qonna jalqabanii booda ergee sanyii fidi jedheeniin manatti ergee dhalatoo manatti galee haadha manaa namticha isa booji'ee yeedaloo jalaa baasee kana galee lukkuu yookiin handaaqqoo kana qalii danfisii jedhee abbaan manaa keena ergee jedheenii haadha manaatti hime. Haati manaa lukkicha qaltee foon dhabbastee eeyde. Dhalatoo abbaa manaa isheetti deebi'ee haati manaa kee midhaan ati na ergiteef yookiin sanyii ati na ergiteef na dhoowwatte jechuudhaan namticha hime. Namtichi yeroo saniif hedduu dheekkamee gara manaa galeetiin haati warraa isaa inni galee jennaan nyaata qopheessite kana fidde. Haadha manaatiyyaa nyaata foonii kana kan eessaa fidde jedhee gaafate jennaan lukkichamaa qalii danfisiin jennee ati jetteen. Abbaan manaa haadha manaa tumee ajjeese. Abbaan manaa haadha manaa tumee ajjeese jennaan warra isiiti himii jedheeniin dhalatoon warra soddaa isii irraa fuudhee haadha manaa irraa fuudhee kanattiin dhalatoon erge. Dhalatoo achi dhaqee dhalatu deemeetiin jaartiin deettee jedheeniitti hime. Gumaata fudhatanii fe'atanii miccii irraa fi aananiin wanta adda addaatiin miidhaganii hogguu dhufaniif karaa gahan karatti itti dhaqee yeroo lammaffaatii fi itti dhaqee jaartiin duute jedheen. Nahanii boo'ichattiin deebanii booyaa gara manaatiin hogguu imalan farda tokko keessaa fudhatee kute. Dhalatoo hogguu farda kana yaabbatee deemu jaartii humna hin qabne quraan akkaasii jetteenii tan quraan baattutti dhufe. Quraan akkaasii jennaan farda hoo akkam godhaa jedhee ni gaafate. Ilma kiyya rakkoon qabu farda mukaachi hidhiitiin akkaasii quraan jettee ni gaafatte. Kenna fardi mukatti hidhaan beekuu jedheenii deebi deebiseefi. Maali hidhaa beekaree jettee gaafii dhiyeessitee jennaaniin miila namaa malee muka hidhaan beeku jedheetiin deebiseefi. Rakkoon qabu tana taatu laaftuudha miila kiyyattiin hidhii jetteenii jaartiin ajaja laalteefi. Dhalatoo miilattiin hidhee hogguu jedhe fardichi lafarra butee jaarsitti nasbee keessaa baase. Jaartii duute tana fe'atee dhalatoo deemuu jalqabe. Hogguu deemuu jalqabeen mana namaatti gore. Saatiin dhiyeenya bulchaa jennaan bulchanii jaartiin afaaniin dubbachuu hin dandeessu waatu dhukkubaaniin jedheenii fuudhee adda mana addaatti geeffate. Mana keessummaaf kennanii sanittiin galchee nyaata isiif akka fuudhee godhee manaa gabbayee warra dhokate nyaata isiif kennaniif sanis nyaatee akka nama isiin nyaattee godhee hogguu lafti bariite. Jaartii kaasaa jedhee ijoollee mana bulansanitti ergee jennaan yaamanii dhaga'uu dhabde. Nagasii dhaga'uu dhabaannaan shimala yookiin dullaadhaan dhahaa yeroo san kaati jechuudhaan ajaje. Hogguu dhaqaniitiin shimalaan dhahanii
dullaan hin kaane dhalato jaatti tiyya yookiin haadha tiyya sintu ajjeese jechuudhaan hin iyye. Nuttin iyyiin jedhanii sangaa tokko fuudhanii kennaniifi sangicha qalatee foon isaa deemee fe'atee deemeetiin mana jaartiin dullattiin hidhaan dhukkubduu wayiti dhufe. Jaartiin narraa baniin jedhee gaafate jalaa banuu didde. Qoricha ilma kiyya duddanna dhukkubaa jetteeni jennaan qoricha duddaa harkaa qabaa ayyootoona jalaa banii jedheen. Agasii wagguu isiin irraa bante fuudhee alatti baasee ofii gola seene. Ogguu gola seenee waraabessichi dhufee lafee inni coratu ta'an sangaa fe'atee dhufe tana manaa gad darbe. Coratee bada dhalatoo lafeen ta'e tun immi ooftiin adabale jennaan ta lafee tiyya caaltu ala kana jirti jennaan agasittiin barbaade jaartii argate. Jaartii argate dhalatoo na nyaate qabata na jabeeffate jennaan si'a nyaatu duraanuu tama nyaatamte jedheeni. Qophiin kiyya har'aa asumarratti geessaa yoo isinitti tole sabiskiraayibnaa gochuudhaan na jajjabeessaa isiniin jechaa dhiifamaa bakka itti dogongorellee guyyamaa irraa.